بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. ومن بعدهم من التابعين، warri eega isaan dabbranii dhufee karaa gaari'iin isaan jala deeme، أهل الخير والأثر، isaan warra khayrii qabu kan hadiisa Nabi Muhammad beeku, kan Qur'aana beeku، وأهل الفقه والنظر، isaan warra fiqhii beeku kan akkaataa Qur'aana fi hadiisarraa hukmii itti fudhatan nama ibsu takkaayuu nama agarsiisan, isaan warra ijtihaadati. Jarri sun لا يذكرون إلا بالجميل. Jarri dabarsine sun hundi isaanii waan gaari'iin malee hin dubbataman. Ulamaa'in nu dura dabarre, ulamaa'in Islaamaa kanneen nu dura dabran, waan gaari'in malee hin dubbataman. ومن ذكرهم بسوء، namni ulamaa'ii nu dura dabre, nu dura ulamaa'ii nu dura dabran, warra hadiisatii fi warra fiqhi'ii waan hamtu'uun dubbate، فهو على غير السبيل، inni karaa qajeello irra hin jiru. ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام. Nam tokko awliyootarraa nama ambiyaadhaa tokkorra hin caalchifnu. ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. Nabiyyicha tokkootu waan awliyaa ta'e hundarra caala jenna takkaa'uu yaanna. Alaaman awliyummaa Nabi Muhammaditti amanu, waan inni Rabbirraa dhufeen hunda qeebalu, itti dalagu, nabiyyicha Rabbii jala deemu. Rabbiin akki ji'u: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، ji'a Nabi Muhammadiin. Akkana jechuun ummata keetin akki jettu: yoo Rabbi jaalattan na jala deema, na jala deemun Rabbi isin jaalachiisa, Rabbiin dilii teessan isiniif araarama jechu. Rabbiin nama waan isarratti wajabeen dhaabbatee sunnaa Nabi Muhammad heddummeeyse ni jaalata. Hoggaa jaalate waan karaamaa ta'e hunda itti bana. Tanaaf jecha waliyyiin nama Rabbi sodaatu. Abu Usmaan Niisaabuurin akki je'e: namni sunnaa Nabi Muhammad mataa godhate, imaama godhatee, waan dalaguu fi waan je'u hunda keessatti jala deeme, waan hikmaa qabu, waan Rabbiin jaalatu dubbata takkaayuu dalaga. Ammoo namni nafsee isaa ifirratti moosisee waan Rabbiin jaalatu hin dalayne, wanni inni dubbatuu fi Wanni inni dalagulleen waan Rabbiin hin jaalan jedhe. Namni Rabbi sodaatee waliyyii Rabbii ta'e addunyaa fi aakhiraatti waan sodaatu hin qabu. Akka Rabbiin alaa inna awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun jedhe. ونؤمن بما جاء من كراماتهم وصح عن الثقات من رواياتهم. Karaamaa awliyaadharraa waan nuu dhufe kan warri dhugaa dubbatu nuu odeyse ni dhugo oomsina. Karaamaa jechuun waan akka aada'arraa maqee argamu dandeeytii Rabbiitin. Karaaman yoo waan diin barbaadu'uuf taate isiin dalagaa gaari, gaafana isii mul'isuun takkaa waajibata, takkaa sunnaa tahe, takkaa mubaax tahe. Ammoo yoo waan shari'aan hin feene barbaadu'u kan mul'isu taate, sun dalagaa hamtu'u. Wanni karaa aada'arraa maqee argamu yoo kaafiraa fi munaafiqarraa, munaafiqa fa'arraa argamte, karaamaa hin je'amtu. Sun waan nama saniif qixaaxa ida'u. Karaaman, wanni karaamaa je'amu waan harka nama diinin beekamerratti aadaa khallafee takka aadharraa maqee argamu. Kanaaf jecha wanni aada'arraa maqe kan harka namarratti Rabbiin uumu bakka sadiitti baati. Tokko, namni irratti argamte Rabbi biratti darajaa ida'atu, tan akka waan nama shari'aa qabaturraa argamtuu diin Rabbii jabeeysu'u jecha. Tokko, kan harka kaafiraa takkaa jinni'ii takkaa hoggaa muka ziyaaran Rabbiin uumu, haa namni sun jallina ida'atu'uuf jecha. Kun afaan arabatti istidraaja je'ama, xiqqo xiqqoon azaabatti nama harkisuu je'ama. Tokko, kanuma akkanumaan Rabbiin addunya'arratti nama gargaaru'uuf argamsiisu, karaamaa Rabbiin addunya'arratti nama gargaaru'uuf argamsiisu. Waa takka haa beeynu, diinan namichaa yoo tole Rabbiin karaamaa isaa kennuun beekama. Akka Rabbiin ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب jedhe. Akkana jechuun nama Rabbi sodaateef Rabbiin waa hunda keessatti farajaa kenna, isa fura, karaa rakkoo hunda keessaa itti bayu isaaf godha, bakka inni irraan waa argadha hin jennerraa isa razaqa. Kun karaama arraayi. ونؤمن بأشراط الساعة. Alaamaa yookaa asxaa takkaa Mallattoo qiyaamaadhaa ni dhugoomsina. Odoo qiyaaman hin dhufne alaaman isii dura dhufti jechaa ni dhugoomsina. Min khuruuji dajjaali, kan akka namichi dajjaal je'aniin tokko bayu'uu. Inni namicha tokko kan Rabbiin namaan mokkoru'uu jecha hoggaa qiyaaman dhiyaatte ergu, kan jannataa fi ibiddaan deemmatu, kan an Rabbi ifiin je'u. Duuba nama isatti amanee isa dhugo'oomsef jannata isaati kenna, jannata isaa san isa seensisa. Haa tayuu jannanni isaa sun ibidda itti taya. Nama isatti kafare ibidda isaati seensisa. Haa tayuu ibiddi isaa sun jannata isaaf taya. Dajjaal jechuun kan an Rabbi je'ee kijibu jechu. Ammas Masiih ni je'ama. Ma'naan isaa kan lafa hunda deemee waan Makkaa fi Madiinaa hin tayin waliin gayu jechu. Inni yoo sami'iin roobi je'e ni roobdi. Ammallee nama qabriidhaa kaasee dubbisa. Haa tayuu namni qabri'ii ka'ee dubbatu sun sheyxaana malee namaa miti. Sheyxaanatu namatti fakkaatee qabrii sanii bayee namni kun Rabbii dhugo'oomse je'a malee namaa miti. Wanni Rabbiin waan ajaa'ibaa, waan ajaa'iba nama godhu dajjaalii kennuuf akka jallina ida'atee azaaba ida'atu'uuf. Ammallee nama iimaanni isaa jaba'aati fi kaan. ونزول عيسى بن مريم عليه السلام من السماء. Ammas alaamaa qiyaaman dhiyaatu'urraa takka nabi Iisan sami'ii bu'u. Nabi Iisan ilmi Maryam amma samii lammeysa'aa keessa dubrii isaa Yahyaa ilma Zakariyya'aatin wajji jira. Duuba hoggaa qiyaaman dhiyaatte bu'eeti dajjaal ajjeesee shari'aa islaamatiin addunyaa hunda bulcha. Saliiba caccabsee, harkarroo fixee, nama hunda islaameysa. Duuba eegasii Madiina'atti du'ee nabi Muhammad biratti awwaalama gama mirgaatin. Ya'juuj zamana Iisa'aati baya. Duuba du'aa'ii isaatin Rabbiin Ya'juuj fi Ma'juuj dhabamsiise. Isaan ummata hedduu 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 waan argan hunda balleessanii galaafatan. Wanu'minu bixuluuci shamsi min maghribihaa, gaafa qiyaaman dhiyaatte aduun gama lixaatin bayuu ni dhugo'oomsina. Gaafa aduun akkas taate namuu ni amana. Haa tayuu nama isaanirraa san dura hin amanin iimaanni isaa hin fayyadu. Iimaanni isaa isa hin fayyadu. وخروج الدابة من موضعها. Ammas gaafa qiyaaman dhiyaatte wanni lafarra deemu tan Rabbiin uume takka bakka Rabbiin itti uume, bakka Rabbiin isii itti uume baatee, namni aayata Rabbitti amanuu dide jettee nama dubbisu san ni dhuftii, ni dhugoomsina. Yeroon isiin takkaayuu waytiin isiin namatti baatu waytii waare'eeti. ولا نصدق كاهنا ولا عرافا. Nama raaga laalu, kan dhagaa laalu, kan urjii laalu hin dhugoomsinu. Maalif? Wanni isaan himan kijiba. Ammoo wanni hoggaa takka takka dhugaa tayee irraa argamu waan jinniin malaayikaadharraa dhageessee, waan dhuga'aa kan dhageeyse takkitti itti kijiba 100 maktee warra raaga laalurra qooddu. Duuba waan takkitti dhuga'aati je'anii akkamitti kijiba 100 qeebalan? Nabi Muhammad akki je'e: waa afur ummata kiyya keessatti waan zamana Islaama durarraa hafe, isaan waan afran san hin dhiisan. Wanni afran sun: gosumma'aan dhaaddatuu, nasaba namaa arrabsuu, urjii laalanii rooba barbaaduu, nama du'e faarsanii iyyanii booyuu. Afaan Arabatti akki jedhan: أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة. ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة. أما اللي nama waan Qur'aanni hin eehamne himatu takkaa dalagu, isaa fi dalagaa isallee hin dhugoomsinu. Ammas nama waan hadiisi Nabi Muhammad hin eehamne takkaayuu waan hadiisa Nabi Muhammad hin gaxxamne himatu hin dhugoomsinu, harkatti dinna. Akkasuma nama waan ulamaan Islaamaa hundi qeeba hin qeeballu hin dhugoomsinu, odoo namni waan san dalagu an waliyyii isin je'ee bishaan gubbaa deemee takka samii keessa bararelle'e. Maaliif? Waliyyiin dhuga'aa kan shari'aa Nabi Muhammad niyya'aa fi dalaga alle'een qabatee karaa ulamaan Islaamaa irratti walii galan deemu. Namni karaa kanarraa maqe odoo hangamuu beekumsa qabaatelle'e, odoo hangamuu ibaadaa heddummeesselle'e, nu biratti hin qeebalamu. ونرى الجماعة حقا وصوابا. Jamaa'an haqa qajeelloo tayuu agarra yaanna dhabu. Ahlu sunna'aa wajji dhaabbatu, karaa Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaa, ulamaan isaan booda dhufe deeme, takkaayuu deeman, deemu. Yoo waa keessatti wal dhaban, waan keessatti wal dhaban san Qur'aana fi hadiisa Nabirra fidu, Qur'aana fi hadiisa Nabi Muhammadirra fidu. Rabbii fi Rasuulli haa isaan jidduutti laalu. Yoo wal dhabiinsi ijtihaadarraa ka'e, ijtihaada namuutuu kabaju. Yoo wal loliinsarraa ka'e, sulhii godhanii akka wal dhabiinsi hin bal'anne godhu. Wal kafarsiisuu dhabu, wal hidhuu dhabu, wal ajjeesuu dhabu. Ummanni Islaamaa yoo Qur'aana fi hadiisarraa waa itti wal fakkaate, takkaa ma'naan irraa dhokate, waan beekanitti dalaganii waan hin beekin nama beeku gaafatu. Sun waan Rabbiin itti isaan ajaje. Yoo tokko ijtihaada caalimaa, ijtihaada caalima kanaa qabatee, namni kun ijtihaada caalima kaanii qabate, wanni isaanirratti jiru, yoo haqaan deemuu fedhan, takkaayuu yoo haqaan kan deeman tayan, wal miidhuu dhabu. Ijtihaada imaama kiyyaatu ijtihaada imaama keetii caala jettee isaa tumsitee kaanitti roorrisuu dhabu. Waan Qur'aana fi hadiisatti irkatanii waan dhaban keessatti, waan Qur'aana fi hadiisa keessaa dhaban keessatti ijtihaada godhanii karaan isaanii haqa. Maaliif? Ijtihaadni waan shari'aan Islaamaa dhufteen. Yoo yaanni isaa haqa jedhame, sawaaba lama argata. Yoo kaan tokko argata. Kanaaf jecha warri ijtihaada aalima tokkoo qabate warra ijtihaada nama kaanii qabate kafarsiisuun yookaa warra ibiddaatti yaaduun, warra ibiddaatti isaan je'uun walitti roorrisuudha. ودين الله في الأرض والسماء واحد. دين ربي dachii samii keessatti tokko. وهو دين الإسلام. Sun diinaa Islaamaa kan Nabi Muhammad dhufeeni. Inni diinaa ambiyoota hundaati. Asliin tokko, damelleen wal qaqqabdu. Wanni ambiyoonni hundi ummata isaanii itti yaaman tokkummaa Rabbii yaadu, waan isan tayin ibaaduu dhabu, haqa gabroota Rabbii irraa eegu. Nama karaa diinaa Islaamaa hin deemin Rabbiin diin biraa irraa hin qeebalu. Rabbiin diin biraa kan Inni qabate san irraa hin qeefamu. Qaala Allahu ta'aalaa: Inna addiina 'inda Allaahi al-islaam. Rabbiin ol ta'e Qur'aana keessatti akki je'u: Diinan haqaa Rabbi biratti diinaa Islaamati, amantii Islaamati. وقال تعالى: ورضيت لكم الإسلام دينا. Ammas Rabbiin akki jedhe: Ani diinaa Islaamaa isiniif jaaladhe, diinaa Islaamaa malee diinaa biraa dhiisaa yaa gabroottan kiyya jechu. وهو بين الغلو والتقصير. Diinan Islaamaa diinaa guluwwi'iifi taqsiira jidduu jiru, diinaa jiddu dureeysa. Guluwwii jechuun dalagaa diinaadhaa ifirra dabarsanii if hittisu, akka halkan hunda dhaabbata'aa bulu'uu, akka guyyaa hunda soomanu'uu, akka beeratti dhiyaatuu dhabu'uu, akka waan gaarii nyaatu'urraa if dhoowwu'uu, akka waan gaarii uffatu'urraa takkaa keessa gal'urraa if dhoowwu'uu. Kun daanga'aa takkaa wasanaa bayuu je'ama. Islaamni dalagaa Islaamaa keessatti wasanaa bay'utti nama yaamu. Ammoo taqsiira jechuun dalagaa Islaamni itti nama yaamurraa waan dandayan dalaguu dhiisu, akka haqa Rabbii ir'isu'uu, akka salaatuu dhabu'uu, zakaa baafatuu dhabu'uu, akka kijibu'uu, haqa namaa ammallee haqa lubbuu isaa balleessu'uu. Duuba Islaamni karaa wasanaa bay'uutiti, karaa daanqarraa bay'uutiti, karaa waajibaan dhaabbatuu dhabu'uu jidduu jira. Wanni Islaamni itti nama yaamu guyyaa garii soomananii, kan Ramadaana hin ta'in, guyyaa garii furu, amata guutuu walitti dhaabanii soomanuu miti. Yoo dandayan beera fuudhu, yoo argatan nyaata halaal, uffata halaal, yaabbii halaal, mana halaal waan argatan nyaatarraa nyaatanii, waan uffatarraa argatan uffatanii, waan yaabbirraa argatan yaabbatanii, waan mana gaarii argatan keessa galu, waan gaarii irraa Islaamni naman dhoowwu, waan hin dandeenyetti naman giddu. وبين التشبيه والتعطيل. دين الإسلام تشبيه في تعطيل jidduu jira. Tashbiiha jechuun Rabbii ol ta'e waan inni uumetti fakkeeysu. Ta'xiila jechuun sifa hin qabu jechaa yaadu. Rabbiin dhagaya, dandaya, arga hin je'amu jechu. Duuba Rabbii guddaa wahitti fakkeessun karaadhaa miti. Ammallee Rabbiin sifa hin qabu jechuun kara'aa miti. Karaan Islaamaa Rabbiin ni dhagaya, haa tayuu dhageytii teenya fi dhageytin isaa wal hin fakkaattu. Rabbiin ni arga, Haa ta'u argaan isaa keenya hin fakkaattu. Ammas Rabbiin keenya ol ta'e, haa ta'u ol ta'iinsi isaa ol ta'iinsa waan inni uumetiin wal hin fakkaatu. وبين الجبر والقدر إسلامني جبر إيفي قدر جدو جرا جبري جتشون جبرتشي وان دلقوفي وان جأخيسا هركن أبو وان دلقوتي درك أمادا waan dalagu keessa filannaa hin qabu jechuu. Qadara jechuun Rabbiin waan gabrichi dalagu hin uumne, namichumaatu uuma jechuu. Ammallee Rabbiin waan gabrichi dalagu odoo gabrichi hin dalagin dura quba hin qabu jechuu. Duuba gabrichi waan dalagu hunda keessatti waa takka hin qabu jechuun hara'aa miti. Maaliif dalagaan gabrichaa gariin ta homaa keessaa hin qabne tan akka gaararraa kufu'uu, ammoo dalagaan isaa gariin tan filannaa isaatiin itti yaadda'ee dalagu quduraa Rabbiin isaa kenneen yaada Rabbi isaa kenneen. Akkasuma waan gabrichi dalagu Rabbiin hin qaddarre, muree hin dabarsine, gabrichumaatu uume jechuun hara'aa miti. Kan waa hunda uumu Rabbii tokkicha qofa. Tanaaf jecha karaan haqaa waan hunda Rabbiitu uumee yaadu, namichaa fi dalagaa isallee Rabbumaatu qaddaree muree uumee yaadu. Gabrichi yaada Rabbiin isaa kenne, dandeettii Rabbiin isaa kenneen dalagaa dalagaa garii dalagaa, Rabbiin ni uuma. Rabbiin waan yaadan takkaa filanna'aan dalagan takkaa gabrichi dalagerratti sawaaba isaa kenna yoo dalagaan isaa gaarii taate, takkaa isa qixaaxa yoo dalagaan isaa hamtuu taate. Ammoo namni hoggaa rafu takkaa isaa maraa ta'a, takkaa irraan fi'iin, takkaa kufiinsan waa dalage irraan gaafatamu. وبين الأمن واليأس إسلامني عذاب رب الرائف أمنؤوا في رحمة رب الرا جرى مرتو جدو جرا. وان مؤمن الرتجرو odoo hangamuu waan gaarii dalage azaaba Rabbii ifirraa amanuu dhabu, ammallee odoo hangamuu waan hamtuu dalage rahmata Rabbirraa garaa muratuu dhabu. Soda'aa fi kajeellan akka goflaa lamaaniti nama gara aakhira'aa deemuuf. Lamaan dhabuun gaari'ii miti. Haa tayuu hoggaa fayyaa qaban Sodaan nama injifatu'uu gaari, ammoo hoggaa fayyaa dhaban kajeellan nama injifatu'uutu gaari. Fahaadaa diinunaa, wanni jalqaba kitaabarraa qabnee hanga asitti dubbanne kun diinaa keenya, wa aqiidatunaa, aqiidaa teenya, zaahiran wa baaxinan, gubba'aa fi keessan le'een. ونحن براء إلى الله من كل من خالف الذي ذكرناه وبيناه. Nuti nama waan dubbannee addeessinee dabarsine san didu hundarraa qulqullu, takkaayuu irraa cinne. ونسأل الله تعالى أن يثبتنا على الإيمان. Nuti Rabbii ol ta'e iimaana irratti nu jabeessuu, ويختم لنا به, jiruu teenya iimaanan nuu fixuu kadhanna, ويعصمنا من الأهواء المختلفة, yaada hamaa adda addarraa nu tiysuu kadhanna, والآراء المتفرقة, ammallee mala adda addaa, والمذاهب الردية, ammallee mazhaba gadigaloo hundarraa nu tiysuu Rabbi kadhanna. مثل المشبهة, mazhabni badaan sun akka mazhaba warra Rabbi waan inni uumetti fakkeessuti, والمعتزلة, ammallee akka mazhaba mu'tazilaadhati. Isaan warra sharrii namaatu khalaqa jedhu, warra namni dilii gurguddoo dalage iimaanarraa baye jedhu. Mazhabni mu'tazila'aa heddu'u, isaan keessa warra akkaan jallateetu jira. والجهمية, akkasuma mazhabni badaan tokko mazhaba jahmiyya'aati. Isaan warra sifa Rabbii didu, warra Rabbiin beekaa dandayaa tayuu didu, warra jannataa fi ibiddi ni dhabama jedhu. والجبرية, ammas mazhabni badaan mazhaba jabriyya'aati. Isaan warra gabrichi dalagaa keessaa filannaa hin qabu jedhu. والقدرية وغيرهم, ammas mazhaba bada'arraa tokko mazhaba qadariyya'aati. Isaan warra Rabbiin waa muree hin dabarsine jedhu, warra Rabbiin waan uume odoo hin uumin hin beeku jedhu. Duuba warri dubbanne hundi warra bada'a. Rabbiin isaani fi warra akka isaanii hundarraa nu haa eegu, yaada isaanirraa nu haa fageessu. من الذين خالفوا السنة والجماعة, warra sunna'aa fi jamaa'aa khallafe, takkaayuu dide, takkaa murome, وحالفوا الضلالة, warra jallina filatee jallinaaf tumsu hundarraa Rabbi nu haa eegu. ونحن منهم براء, nuti isaanirraa qulqullu, yaada isaanii hin yaannu. وهم عندنا ضلال, isaan nu biratti warra jallatoota, وأردياء, ammallee isaan nu biratti gadigaloota. وبالله العصمة بدئر إيجمون ربين تاتي والتوفيق وان جاري جتأمون تكايوك النملين ربين تاتي والله سبحانه الهادي للحق ربين وان إسانهم من لهم درا قلق الله إسمه كان حقتنا مكأجيل وهذا آخر ما أردنا كن ما يي وان أكيد أرى دبته فينك وإليه أشرنا كان إسات أخيخنه والحمد لله رب العالمين فار تربي وهند أومتي وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم رحمتها في نجي نبي محمد في آلي إسرت هاجراته dhaggeeffattoota kiyya eegan aqiidaa takkaayuu tawxiida kana teepha kanarratti isinii qabsiisee wannin je'u aqiidan tun aqiidaa takkaayuu tawxiida أهل السنة والجماعة الدين تكايو عقيدة وان قرآن في حديث في إجماع علماء إسلام در جلقب إسلام الرا هنگ أمتي gaxxamtu takkaayuu irratti walii galan akka aqiidan tun aqiidaa dhuga'aa taate ummanni islaamaa odoo aqiidaa tanarratti deeme silaa walin dhabu walin kafarsiisu walin dareemu abalu munaafiqa abalu mushrika je'anii wal hin dareeman maalif namuu waan aqiidaadharraa nuu dhufe irratti deemee irraa maquu dhabee akka dustuura jiruu isaanii aqiidaa isaanii godhatanii irratti deemanii namni is irraa maqe isiifuu akka irraa maqe silaa if beeka odoo aqiidaa tan akkaan barate tokkummaa rabbii isa malee namni ibaadaa haqa godhatu hin jiru wahayyuu fe'ii rabbiitiin taate wahayyuu rabbumaa muree dabarsee argamsiise jechaa namni yaadu karaa ifaa isaa fi namni biralleen irratti wal hin dhabne san irratti deema abaluutu akkana je'eefi abaluutu akkana je'eedhan wal kafarsiisuun karaa islaamarraa wal baasuun waan islaama miidhu waan shayxaana gammachiisu nama karaa qajeelaa qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'a ummataa qiyaasa kanarra deeme yoo nafsii dhaban qiyaasa irra deeme kafarsiisuun islaamarraa waa irkisu wanni zamana kana argame ummanni gariin Karaa islaamarraa maqee, karaa aqiidaa sahiiharraa maqee, ummanni aqiida irra deemu isaan kafarsiisu. Kuni barmoota dhabu irraa. Silaa odoo aqiidaa akkanaa tana, aqiidaa sahiiha takka aqiidaa fayyaa qabdu tana namuu quba qabaate, silaa wannummaa wal dhabaniif hin jirtu, wannummaa wal kafarsiisaniif hin jirtu. Maal wal kafarsiisuu keessa dantaan nam tokkolleen hin jiru yoo dantaa shayxaanaa taate malee. Maalif? Shayxaanni yoo ar'a nam tokko ati kafarsiifteef, akka takka ati kaafira takka inni kaafira argatee jira. Maalif? Namni ati kaafira jettuun sun yoo kaafira ta'uu baate, siitu kafara akka Nabi Muhammad nu odeessetti. Gaafana shayxaanni nama wajji gubatu argate jechuu. Wanni kanatti nama geessu odoo hin hubanne, odoo aqiidaa namaa keessa hin hubanne nama kafarsiisu, abalu kaafira jechuu. Kanaaf jecha nama kafarsiisu, nama mushrika namaan jechuufi ammallee inni munaafiq namaan jechuurraa if eeguun ni barbaadama. Wanni ummata islaama irratti jiru laa ilaaha illa allahu Muhammadun rasuulullah jechaa qabsiisanii, eegasi ma'anaa isii tana, Rabbii tokkicha ol ta'e malee rabbiin biraa ka ibaadaa haqa godhatu, ka nama razaquu haqa godhatu, kan dalagaa akka dalagaa Rabbii qabu, ka sifa akka sifa Rabbii qabu, kan kadhatuu haqa godhatu, kan isa ibaaduu haqa godhatu hin jiru jecha yaaduu kana qabsiisuudha ummata islaamaa hunda. Gaafana namumti wal dhabu hin jiru. Yoogaa mazhaba abaluuttu akkana, mazhaba abaluu dubbiin tun hin gaxxamtuudha ka wal kafarsiisan taate malee mazhabaaf wal kafarsiisuun hin jiru. Ummanni islaamaa lama yoo wal ta'e humna guddoo qabu, yoo wal dide humniti isaanii ni laafatti. Wanni wal diddaa fida mala namaati. Abalu akkana jee, abalu akkana jee, hadiisa kana an akkatti fassare, abalu akkatti fassare. Namichi hadiisa kana fassare dhugaadha, yaada isaati, mala Rabbiitu mala san mul'iseefi. Yumkin namni biraa mala biraa qaba. Mas'alaa khilaafni keessa jiru, ulamaa'in keessa wal dhabdeef, nama kafarsiisuun suni waan gaariidhaa miti, karaa qajeela'aa miti. Kanaaf ulamaa'in gurguddoon nu dura dabran akka jedhan, yoo namichi kun kaafira jechaa keessa qawliin 99 jiraattee, qawliin takkittiin lakkii inni islaamaa jettu jiraatte, qawlii takkittii san qabannaa jedhan. Maalif? Islaamarraa, mana islaamarraa nama ari'uun, nama baasuun waan laaftu miti. Waan nama je'eefi nama baasefi isallee miitu. Namni mu'minaa tokko islaamarraa bayee khasaaramuu mu'minni jaalatu hin jiru. Maalif? Laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba liakhiihi maa yuhibbuhu linafsihi. Namni ifii kafaree azaaba seenuu hin jaalanne, nama kafarsiisee namni sun azaaba seenuu akkamitti jaalata? Kanaaf jecha waan gaarii ifii jaalannu hundatti nama gorsina, waan nama kafarsiisurraa fagaadhaa jennee, waan islaama irkisurraa fagaadhaa jennee wal gorsuun waajiba keenya, waajiba ummata islaamati. Qalbii gaariidhan waan gaaritti wal gorsanii waan hamtu irraa wal dhoowwun waajiba islaamni nurra kaayee jiru, kan isaan dhaabbatuun nurratti waajiba. Qalbii gaariidha yoo nama gorsite, namni sun ni qajeela. Addunyaatti gorsitu, aakiratti gorsitu, yoo fuula gaarii sirraa arge, qalbii gaarii sirraa arge, namni sun ni qajeela. Kanaaf jecha Waan naaf tolaa yaaddu obboleessa keetilleedhaaf ni tolaa yaadi. Afaan gaariidhaan hin hifatini, qalbii gaariidhaan isa itti gorsi akka waan san argatee qanani'u. Yoommoo namni lama kan islaamaa takkaatuutti lama kan islaamaa wal lolte jidduu seenneti walitti araarsina. Akkuma Rabbiin keenya fa aslihuu bayna akhawaykum je'e. Kun hundinuu waan tokkummaa ummata islaamaa jabeessu. Tokkummaan ummata islaamaa humna jabduu xilaanni sodaatu. Wal dhabiinsi isaanii laafina aduwwii isaanirratti xilaata isaanirratti jabeessu. Xilaanni yoo ummanni islaamaa wal dhadhabe aqiidaa keessatti waan biraa keessatti laafata jechaa beeketi isaan qabafuudhaa jecha kajeellaa guddaa tattaafannaa guddaa godha. Kanaaf jecha karaan islaamarraa wal baasuudha, karaa badaadha. Karaan gaariin karaa islaamarratti wal eegu'uuti, karaa islaamummaa wal barsiisuuti. Kanaaf jecha wannin ji'u Rabbii kiyya kan ol ta'e kan guddate saniifan galata akkaan galche kan aqiidaa Xahaawii tana sharrahuu afaan kanaan ummata bal'aa saniif ibsuu na gaxxamsiise. Dhaggeeffatoota kiyya, gaafnin aqiidaa kana ajalaa kana irratti isinii qabe takkaayuu teepha kana irratti isinii qabsiise Ramadaana guyyaa tokkorraa qabee hanga guyyaa torbeysaadhatti kanin halkan keessa guyyaa gizee takkaa waytii garii garii sajjalu takkaayuu qabsiisu amata 1405 baasii 8 akka taariikha hijiraa Nabi Muhammaditti amata 1985 baasii 5 takkaa'uu baasii 6 akka taariikha faranjitti.